Ana dhanna abdihi jee. So kanaaf insha Allahu ta'ala, kanaaf wanni guddaan sammuu jeetiin yaada. Dhiifama, wanti ilaaluu ture. Okay, ayyee, gaaffii biraa. Laaha, waan kana irratti lama, tokkoffaa sodaa Rabbiitii, lammaffaa irratti immoo wanti ati yeroo hedduu jechuu jabaadhu jettaniitti naaf dhaamtan maali? Wanti sirriitti irratti na jabeessitan. Yaa, inni biraa wanni itti jabaachuun barbaachisaadha, tokkoffaa yaa'u barnoota. Akkuma reefu jetti, sodaa Rabbi yaa'u murteessaadha. Sodaa Rabbi yoo jiraatte waa hundinuu galma ga'uu danda'a, barnoota. Har'a maaliif naan loltassa? Ganamarraa. Ganamarraa maaliif naan loltan? Ka keessaa illee. Wallaahi dhuguma naan lolanii, natu sossobe malee. Har'a haachif hin baana. Maaliin balleesse? So akkasii. Ka keessaa si haasa'uun maali, Sumayyaa? Ganama, okay, ganama si saami gatti. Hee, akkuma irree warraa ka'een eessaa fennaan naan loltan? Barumsarraa afraani. Maashaallah. Ayya, amma inuma barbaachisaa reena miskina tanaan loluun. Jechuun barumsuma si dhorkuudhaaf malee waan biraatiif miti. So san bira tarii ammaan tana yaa. Isa bira tarka keessaa. Ijoollee guyyaa takka takka mana barumsaa deemuudhaaf hirribni isiniin guttii yookaan sababa ta'e Yaa yaa yaa, har'aan tana wanni daawwattoota keenyaa wanni loleeniif gamanmaan yaa hirriba kuteeni yeroo jalqabaatiif jechuudha. So barumsa Azhar baratti, Azhar, jaamiyaa Azhar jechuudha jechuun baratti. So akka tasaa hirribni kuteeni, akkamitti hirribni si kutaanii jeetiin itti ka'ee ture. So yaa, kanuma, waan biraa. Galgala na shanagganii hirriba na fichisiise fa'a. Waay gudi jara. Ka keessaa dhiistaa, Sumayyaa? Akkuma sanii fakkaataadha. Irratti yaa, gama irratti wayii loluun aadaa haalaan barbaachisaadha. Ammoo akkanumatti waan hin taane irratti haadha mana fi cinquun especially jechuudha, keessaafuu haadha mana ifii tana haga danda'ametti obsaa yoo hojii deeman galma guddaa ga'uu dandeessa. Inni beekama, gara dubartiin yaa cinaacha jallaarraa uumamtes numa akkasii akkasuma bara. Garuu cinaacha jallaa sanniin diriirsee jettee ni cabtee jechuudha. Cabtee jechuun adda ba'uudha. Kanaaf obsuu hin barbaachisaadha. Keessaafuu warri dhiiraatiif dhaamsa kana dabarsaa jira. Obsuu fi qabna. Dubartoonni kun hedduu miskiina, ni beektaa, qalbii isaanii hedduu. Yaa baabaa. Obse, ani amma namatti hin dubbadhaa mee, obsuu fi bar osoo hin dubbadhu, hin muufadhu, hin naaru. Miskiina baraniin tuni. Atiin kuni bar duniyaa irrattis jannata, akira irrattis jannataaf deemta. Yaa, akkasii. Ta akiraa Rabbi beeka, Sumee. Ati dubbatame? Ee, hadiisa ijoollee ofiin faarsa, maal taatan isaa dhuguman dubbadhu, ani cinqii hin qabu. Yaa, qabdi yaa. Wala dhuguma ijoollee ani qabu. Inaaffas hin qabu, wallaahi hin inaafu. Eessa ooltee minaamin laata? Ta inaaffaa dhiisee, rakkoon qabu sanii. Irraa Yaani fuudhi ilaali. inaaffaa akkasii hin qabu jechuun inaaffaan, yaani inaaffaa qabaa isaan. Inaafee beeka isaan. Yaani waan inaafuu qabdu yoo ta'e irratti maaf bari inaafareen akkanumaan. Ati lammaffaa na eeyyamna, lammaffaa. Aha, ishee sana dhiise, ishee sun agaruu zamaanidha. Bakka sanii didde. Waan akkasii akkasiitti irratti inaaffamte, garuu kaamoo namni fakkeenya eessa oolta, maa silkiin kaasne, maa silkiin bijjite, subhaanallah, kana karaan keessa hin jiru, wallaahi keessa hin jiru. Akkasii wal jedhamte jennu. Nama bira hin jiru. Amma maal himtame? Inni naaf jettee sirra. Maali, namni 400 reefuun ta'a, nama 15 bichaatu ture yeroon quraana qara'u, nama 400, nama 500 deemu, maali qoy, eesh mushkila? Nama lama waan taataniif. I don't know maalish. Wayyaa Rabbi, namni haasawaa. Alaa kulli haala, obboleeyyan keenya, yaa hunda keessanuu Rabbi yaada biraatti Rabbi isiniif haa guutu. Amiin. Dhiira keenya illee lammaffaa, sadaffaa, arfaffaa rabbaa jibbisiisu. Kan akka tiyaa takkitti qixxee afurii rabbaa kennuuf dhiira eenyu ibsi akkas. Obboleeyyan keenya, Sumayyaan waan isin jibbitu keessaa masaanuudha. Yeroo tokko suuraa tokko post gootee turte, ati ganuu suuraa sana argeen ture. So suuraa san harka akkana gootee afur jechuudha hayyamtee turte yeroo sanii. So deebitee La la la. Tokkoffaa suuraan suni istaayilii suuraa ittiin ka'anii, lammaffaa irratti dammoo ani osoo na heerumin hundura masaanuu eeyyame, ergan heerume masaanuu eeyyamu cancel godhe jechuudha. Innaa moo jaarsa namaatis hin fudhanne, namnis kan kooraa walla. Namni laalee hin laalle, osoo nam tokkollee nu laalanii. Gaafiin koo isin hin galle barkan keessanii miti barama fakkeenna an kan keessan waan isin gallakkistan rakkoon qabu, anuu dhufeen isinii kenna, dubartootuma isin jalatti onnee kennite takka na aarsa malee jechuudha. Kanan jedhe ani Wayina. ani suuraa yoonan post godhe maaf comment naan kennine hin jedhee barre. Sanuu Keessaan gaafa sanuu dhugaasuma. Gisee takka takkaanii yaa suuraa akka post gochullee yaa'u hin gammadu. Bas, atis nama social mediaati, yaa'u anis nama social mediaati, lama waliin dhufe already waggoottan 10, I think waggaa 15 olii wani ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf kanneen yaa'u nama miidiyaati, maybe namoonni baay'een na beekan jeetii yaada. Atillee akkasuma nama miidiyaati. Yaa'u miidiyaa miti xiqqoo kanumaaf malee yeroo jechuun suurumatti post godhuun arguudha guddaa waan ajaa'ibsa ta'a ilaalu jechuun biyya gabaabumatti hojiidhaa wajjinis busy waan hin ta'eef jecha yeroos waan hin qabneef yaa kanumarraa jeeti. Haa, gaafii lammaffaa isin gaafadha. Miiruma keessa galee kan rakkoo ta'e uummanni na arguudha. Maal maaf suurumatti post hin goone qoy ana malee jaartii sadii qabdu. Yaa, gaafii bareedaadha. Fakkeenyaaf yaa'u yeroo fakkeenyaaf sagantaa fa'aa ture, yaa'u dhimma takka irratti yaa'u ni maxxansina. Ati alaa kulli haal suuraa haadha manaa fi post godhaa san waan bu'aa qabdu natti fakkaatu. Bu'aa hedduu jira. Atuu fakkeenyaaf maashaallahi akka durii miti, amma post godhuu dhiistee turte. Dhiistee jirtalleedha. Akka duritti illee yaa'u postiin gootu maashaallahi. So yaani heddummeessuun gaarii miti. Yaa, kanuma jeetiin siif ibsa. Na anuun hin koose malee, wallaa osoo suuraa tiyya post post godhaa ooltanii dhiira akkasii dhalaan hin feetu bara. Yaa. So diba. Ani kan mana keessatti hin faarsine miidiyaa irratti faarsaa. Nin sobee nin qoose ani ishii akkan keessa si jana jedhuuf na jana jantu nin beeka. Miidiyaa irratti maal ta'e na jana jantaree. Eber faayidaa fakkeenyaaf dhage dhage warri haadha mana isaanii suuraa post godhan mee bu'aan isaan post godhaniif san naa hime. Akkan jedhe. Deebisaa irraa deebisa. No, no, no. Dubbadhu kan. Isin gaafa dhuma dhiisa, lakki dhiisi nan dhiisa. Amma bara duru warra waa waraabbatu jira miti as jira, amma duru waraabuu eegalalla. Daqiiqaa waa tokko qofa post godhan. Yaa, social media jechuun beektaa? Social media jechuun akkana. Saniif alhamdulillahi nuti wanta dubbannu keessatti of Gaafii eeggannee gaafii takka dubbanna. naa dhufe. Gaafiin baay'ee Gaafii takka naa dhufe wallaahi bayaanii kiyya. Haya, gabaabsitanii naa deebistanii. Ishi, gaafii jabduu godhin gaa. Maqaa waraqaa waamtaa. Jabduu miti. Mee waan isin yeroo hunda naaf dhaamtan keessaa waa lama naaf hima. Wallaahi dhaamsa isin yeroo hunda amaanaa jabaadhu naan jettan keessaa waan lama naa himaame. Dhugaadha. Daawwattoota keenya gaa kabajamoo fi jaallatamoo, kan wajjin haasawaa jiru haadha mana kiyyaa kabajamtuu fi jaalatamtuu jabduu dubartii kan taate jechuudha. Isii faana haasawaa jirra. Mush waan biraatiif miti, yeroo tokko tokko waliin dhufnee haasawnuuf fakkeenya namaaf ta'uudhaaf, fakkeenyaaf wanta dhaamsa isinirraa baratan jenneeti kan haasawnu malee nuti keessaa wal wajji haasawuu dandeenya. Fakkeenyaaf dhimmi nuti wal gaafannu namoota biraatiif yaa'u dhaamsa dabarsa jenneeti kan qabne gara deebiitti dabra dhiifama ajandaa keessaa illee yoon ba'e. Yaa, wanni jabduun abbaan manaa haadha manaatiif yeroo hunda dhaamu haga danda'ametti sodaa rabbiiti. Wallahi Namni hundi yoo sodaa rabbii qabaate, bikka fedhetti sodaa rabbii yoo qabaate, bultii isaa galma geesse jechuudha. Sodaa rabbii qabaa.